Filmiiwwan gurguddoodhaa kaasee amma TikTok viidiyoon hundumtuu wantoota viidiyoo kwaalitiis jijjiiran beezikaalii hoteeliiwwan shan qabaachuun dirqama ta'a. Egaa baay'een kan isa kana fulfilii gochuuf iskiriptii perfektii ta'e barreessuu ni ijoorraa akkasumas laayitii keenya amma ta'e fooyyessuu ni yaala. Dabalataanis kaameeraa gaggaarii yookiis silkii gaggaarii fayyadamuudhaaf duwwatti hin jennu. Kana hundumaa erga goone saayitii dheeraa fudhachuudhaan ediitii gochuu irratti yeroo keenya dabarsina. Egaa kana hundumaa keessatti even pirofeeshinaalota biratti kan dagatamu saawundi kwaalitiidha. Egaa viidiyoo irraatiin utuu gaajeetii dabalataan bitiin bilbiluma keenyaan viidiyoo waraabne sagalee isaa high quality akkamitti akka gochuu dandeenyu karaalee salphaa ta'an lama isinitti agarsiisa. Na wajjin tura. Welcome back guys, this is mrbeki. Adras viidiyoo biraadhaa walitti deebineerra. Warreen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun nutti dabalama. Chaanaalii kana irratti waa'ee self development, waa'ee cyber security fi generally waa'ee technology waan asubnuuf yoo waan akkasii attract isin godhate subscribe gochuun maatii nu ta'uun dagatanana akkasuma telegram irra chaanaalii waan jiruuf join gochuu wantumanii connect ta'uu dandeenya amma kallattii maan gara viidiyootti sadaabatu. Tore gamma walumaa wajjin audio viidiyoo gootii kana waluma faana editii goonaa jechuudha. Jalqaba akkuma dhagaa jirtan audio viidiyoo gootii kanadha. Kallattii maan gara CapCut deemna jechuudha. Erga CapCut deemne egaa barattoota wanti nuyi goonu new project na video keenya import goona. Jalqaba waan isin gochuu qabdan gaa utuu katiin godhin clipii keessan keessaa sectionii kanallee utuu katii gottaniin baasin clipii keessan irratti al tokko erga buutanii gajillaadha draagii gochuu noise reduction kan jedhu jira. Jalqaba isa yoo gootan gaariidha. Kana booddee loodii godhaa jijjiiramni isaa kana fakkaata jechuudha. Then ammallee fooyya'aa jira itti fuftanii enhance kan jedhu goote. Enhance kan jedhu sana yeroo gootan immoo ammas xiqqoo loodii godhe akkuma agartan kana qualitiin isaa ammas xiqqoo fooyya'aa dhufa jechuudha. Egaa qualitiin CapCutiin sagalee keessan editii gochuu danda'u inni kun sadhumaadha jechuudha. Lamaan irraa optionii biraan qabu jechuudha. Kun lamaan immoo gaadhaa yoo jenne of course gahaa miti kanaafiyyuu another option nu barbaada jechuudha. Adobe Enhance. Egaa inni kun jalqaba steepiiwwan muraasa deemuu sin gaafata. Ani akka kaataa fayyadama koyoon sinitti hime jalqaba viidiyoo koo hundasaa katii godhee wantoota gaggaran hundumaa gashee argamte booddee exporting godha jechuudha. Without sound effect, without any background music exporting godha. Then ergan exportii godhee tuuliiwwan garaagaraa fayyadameen gara audiyootti konvertii godha. Yoo tuulii sana barbaadan exactly isan fayyadamu yoo barbaadan video to audio converter linkii isa description irra waan ta'e isa fayyadamuu dandeessu. Then ergan konvertii godhee booddee gara Adobe Podcasting deemaa jechuudha. Achitti wal agarra. So screen irratti walitti deemneerra kallattii maan gara browserii deemnee Adobe Podcast deemna jechuudha. Isin kan hundumaa jiru isin gaafatu linkiin description irra waan jiru al tokko isa kliikii gootanii na hordofuu dandeessu. Even silkii irratti illee akka garaa isin fayyadaman dandeessu waan ta'eef setting adjust gootan hin qabdanii akkasumatti linkii sana tuqxanii follow up gochuudha jechuudha. So here we are gaafa jalqaba seentanii Adobe Podcasting haala kanaan isinii fida jechuudha. AI powered audio tools that elevate your voice, create high quality podcast maal jedha. Premium kan ta'an usage baay'ee beestii ta'an qaba. Fakkeenyaaf live podcastii gaafa waraabdanii iddoo garaagaraatti sanii podcastii gaafa waraabdanii even ofuma biraallee gaafa maayikii waraabdanii asitti record podcast kan jedhu kana podcast record gochuu check your mic kan jedhu kanaan immoo maayikii keessan issue yoo duukaa jiraatellee sinitti waan ta'eef isaallee fix gochuu dandeessu. Audio maal editii gochuutti nice guy kan jedhu kun immoo audio keessan gara PDF tti yookiis viidiyoo tokko gara textiitti sinii deebisa jechuudha. Maybe free ta'uu danda'a garuu ani yaaleen beeku yaaluu dandeessu isa kana. So amma gaanu kan nuyi walii wajjin ilaallu enhance kan jedhu kanadha. Kanaafiyyuu start enhancing goona. By the way yoo Adobe kana fayyadamte viidiyoo yeroo darbe irratti kaaseen ture viidiyoo sana ilaalle yoo ta'e as bukkee kana viidiyoocha argachuu dandeessu. Achirratti downside isaa kan ture gara Ingiliffaatti geessaa waan jedhu wayii kanaafiyyuu yeroo haasoftan more of amma isinii danda'ametti sagalee keessan ol kaastanii yoo haasoftan amma ta'e isin gargaaru waan garuu gadi qabdanii haasoftan amma ta'e gaafa sagaleen keessanii of keessatti gaafa haasoftan smoothie gochuu yaala waan ta'eef AI dha waan ta'eef jechuudha. So ergas geenye booddee get started gochuuf sign up goona jechuudha. Or sign in goone yoo kanan dura gootamettan amma fakkeenyaaf isin haaraa seenaatu waan ta'eef sign up godhee waan isinitti agarsiisa. Agartan gara peejii kana barbaachisa. Optionii baay'ee qabna Facebookii, Apple, Microsoft, Line, Google filanna of course. Sana booda isin dabarsaa emailii keessan filattu. Egaa waan isin beekuu qabdan wanti kun tireekii biraan ga'u emailii kireetii gochuu waan akkasiin jiru VPN waan akkasiin jiru totally free dha. Qaba garuu premium isaa manatti wanta nuyi barbaadnu jechuudha wanta gurguddaadha kanaaf waan nu gaanu free isaa jechuudha baay'ee tokko gaariidha. Akkuma agartan gara peejii kanaatti nu fideera. Peejii kanarraa amma gaa peejiin enhancing goonurra geenyerra. Egaa amma free sab intanaa keenya paakeejii keenya UC keenya isinitti hima jechuudha. Totaalii guyyaatti kan inni gochuun saayiz tokko qofadha jechuudha. Ciccitaa isa ta'u kukkunnees isa ta'u walfaana isa ta'u saayitii walfaana daqiiqaa 30 duwwaa gashuu dandeenya al tokkotti jechuudha.
Faayilii nuyi galchuu dandeenyu immoo audio qofaadha jechuudha. Maybe premium yoo ta'e viidiyoo eeyyamuu danda'a seeru I don't know. Faayilii nuyi galchuu dandeenyu WAV ta'uu danda'a, MP3 ta'uu danda'a, AAC ta'uu danda'a. Optioniin keessan asirra jira jechuudha. M4 illee ta'uu danda'a waan ta'eef akka barbaadetti galchuu dandeessu. Asitti maximum duration keessatti maximum size keenya immoo 500 megabyte dha. Namni viidiyoo audio size amma kanaa qabu waraabus jira yaadu nu keessa jechuudha amma faayidaa keenyaatti ammanatti namni kana barbaadu hin jiru. Yoo ta'es immoo katii gootanii iddoo lamatti yoo qooddan 250 ta'an fayyadamuu dandeessu. Inni biraan immoo guyyaatti daily limitiin keenya 1 hawriidha. Ciccitees ta'e wal faana uploadii goone sa'aatii tokko uploadii gochuu hin qabnu jechuudha. Guyyaatti limitiin nu godha. Emailii biraa kireetii gootanii fayyadamuu dandeessu isallee garuu nuun nugaa jechuudha. Saampilii nu dhaggeeffachuu dandeessu kanatti butanii utuu inaansii hin ta'in erga inaansii ta'e immoo kana bantanii cheek gochuu dandeessu. Amma gahaan keenya akkamitti inaansii goone seeruu fi asii version 1 version 2 isaa jira. Of course version 2 ariifiidha garuu akkan isiniin jedhe sagalee keessan shiftii waan godhuuf sagalee keessan jijjiiruu waan danda'uuf amma ta'e sagalee keessan ol kaasaati. Akkan identity keessan jijjiirratti amma ta'e sagalee keessan ol kaasaatu. Haasaa isa booddee choose file kan jedhu kanatti buta or drop gochuu dandeessa sirriitti bilbilarraa choose qofa waan isin yaamu choose gootu isa booddee media picker kan jedhu jira bilbilarra natti fakkaata. Sana filattu sana booddee audio keessan gashitu jechuudha. Isa booddee fakkii audioon keenya kanadha audio keenya gashinaa jechuudha. Sana booddee upload godhaa jechuudha jalqaba. Premium isaatii waan isin gochuu dandeessan viidiyoo utoo audiootti hin deebisin viidiyoo keessan upload gootanii voice isaa qofa enhance godhee isinii kennuu danda'a. As tokkicha immoo audioowwan garaa garaa yeroo production guddaa hojjettan jechuudha. Isinii premium yoo ta'e amma ta'e efficientidha. Adjustii gochuu dandeessus yoo quality sagalee keessanii wanni jijjiirratti hundaa'u noisy naannoo keessan jiru irratti hundaa'u intinii gochuu dandeessu adjustii gochuu dandeessu jechuudha. So akkuma agartan enhance fayyadameera jechuudha. Speechiin keenya enhance ta'eera. Asirratti erga loadii godhee fixanii bantanii cheekii gochuu dandeessu. Sana booddee download as jira waan ta'eef download gochuu qofa jechuudha. Akkuma agartan download ta'aa jira. Zaasit. Kanuma jechuudha. Gaajetii biraa bituun hin gaafanne, effortii biraa baasuun hin gaafanne, sagalee maaf yeroo viidiyoo waraabamne sana enhance goone quality viidiyoon kun ittiin hojjetame kana fakkeeffachuu dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoon irraa kana fakkaatu ture viidiyoo kana amma yeroo kanatti waan daawwattaniif galatooma isiniin jecha viidiyoo kana yoo jaallattanitti chaanaalii kanatti subscribe gochuun dabalamu akka hin daganne akkasumallee hiriyoonni keessanii fi namoonni waa kontentii akkasii jaallatan akka nutti dabalamaniif sheerii gochuuf hin dagatina. Algoritmii YouTube more viidiyoo kana push godhina baay'ee biraan akka ba'uuf immoo maqaa keessaniif eessa akka jiraattan qofa comment jalatti naa barreessuu hin dagatina. More AI-wwan gaggaarii ta'an immoo kan fayyadamtaa yoo jettan viidiyoo kana irratti AI-wwan gaarii afuran fayyadamu kaayewwan hin jiruuf viidiyoo kana simtanii fayyadaman dandeessu. Akkasumallee namoonni kompiitara hin qabne kompiitara bituuf yaada jirtan immoo viidiyoo sattaanii gajjallaa jiru kana ilaaluu dandeessu. Achitti walaagaa.